ajaa'ibsu keessa maal seetanii anaa fi Saidoo gidduu maalumatu akkanatti diina nutti ta'e. Jechuun ani bakka jiruu kiti akka seeraan hin jiranne Saidoon illee na fuudheera ani Saidoo teerumee hin jira. Isa wajjin akka jiruu gaarii waliin hin jiraanne maaltu gufuu nutti ta'e. Ani kanan na dhibaara. Gaafii kan natti ta'aa jirullee kanuma. Dhugaa Rabbi. Ani Sumayyaa qofaa miti. Ani namoonni adda. Obboleettiin Saidoo iyyuu obboleettiin Saidoo jechuudha. Waan haarawaa fiddee dhufte ayyuun immoo maayetti anaaf Saidoonii akka nagaadhaan hin jiraanne akka waliigalteedhaan wal faana hin jiraanne akka iddoo tokko hin jiraanne maaltu gufuu nutti ta'e maaluma jireenya keenya akkas godhee tasgabbii dhabsiisee jechaarte ani deebiin qaba ani deebii bareedduu tokkoon qaba nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii an baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u. Baga jiraatan bagaarra geessanii irra dukkanaadha duumessadhaasi bakka hin ifu manni keessa laayitiin qabu siniin jedha inni weessi na argaa sun na mul'adha. Inna obboleettiin Saidoo maal jette iska xiggi diras iheedaallee jetteen hamma dhumaatti nan wal'aansoo siinii qaba jireenya keenya keessaa bahi jireenya Saidoo keessaa bahi jireenya Sumayyaa keessaa bahi jireenya maatii kana keessaa bahi jette yoo didde hamma seeraatti nan deema ani erga gaafate dhuftee jireenyi kun akkas ta'e Sumayyaan haadha manaa bareedduu gaarii amala qabeetti turte ishee faana kontaaktii nan qaba haasa'an turessi obboleessi koosii dur nagaa fayyaa ture. Erga gaafati dhufteeti jireenyi isaa akka kana ta'e. Kanaafuu iska xiggi diras mihirsa'u nan jette hamma dhumaatti hamma daarii hamma nama deemuu danda'udha. Miidiyaarra kan na fide immoo sidha. Ani nama miidiyaa miti. Ani nama haasaa eessaa jalqabee eessatti akka xumuru nama haasawaayyuu beekuu miti kurr. Kanaafuu amma sin dhiisu sin gadhiisu hamma gaafa ati jireenya Saidoo keessaa akkanatti xaqallalamtee baatutti waan si gadhiisu miti. Waan si dhiisu miti jechaarte jechuudha. Bakka zarraaf karaa Jarman zarraaf gara Jarmanii zarraaf ijaa warri Jarman jechuudha. Warri Jarman hiriira nagaa bahani dhageessanitti Jarmanoonni hiriira nagaa bahani. Siidhumatte ayyu siidhumatte jechuudha. Haga amma namni gadi ba'ee obboleessa koo akkas ta'e siin jedhin jiru. Sumayyaa amatu xiqqoo ishee isaan isheen dhiisutti jirti. Isheetu xiqqoo dubbata. Inna obboleettiin Saidoo balaa gadarcaasaarte jechuudha. Elaan ani immoo kan hin sodaadhe walaafanii jedhanii fakkeenyaaf abiddi wayyoo gara sanatti warri qabate waa gubaa yoo ta'e normaali kan gubaa jiru waan ta'edha. Asimmoo faffaca'ee waan ta'e yoo godhe walaafanii isaan nu qaqqabeedhama. Walaafanii isaan nu qaqqabeera jedhama bakka jechuun qaanqee yaa afaan Oromoo qaanqee isaa jechuudha. Ani immoo qaanqeen isaa akka nu qaqqabne sodaadhe. Kan obboleettii Saidoo balaa gadarcaasaa rochas daddarbachaa jirtu qaanqeen isaa akka nu qaqqabne ni Jarmanii ufukuun sodaachisaadha nan sodaadhe. Ayyu amma maal ofii gootaana maatiin jaarsa keenyaa akkanatti xaxadhu bayisiin jedhani Saidoo koo jechuun sitti dhulfaatu amma andurama anarraaga duruma dafii bahii waan kana keessaa tu waan biraa sitti dhufii tu salphini sitti dhufiini bahii maladhuu siin jechaan ture amma gaa Saidoon dadhabnaan Saidoo waan ta'e sammuunsaa taanaan warri ol ka'an jechuudha obboloonni ol ka'an jechuudha. Kanaafuu isaan amma miidiyaa irratti akka intinisitti ka'aa jiru waan ta'eef afaan kamiin haasofta uftiin jedhan. Ani siif hin qaane ansiifan saalfadhi bakka. Innaa isheen maachaarti anaaf Saidoon akka wal faana hin jiraanne maaltu gufuu nutti ta'e maalumatu rakkoo nu gidduutti uume as jennaan asii Itoophiyaa jiraannaan asii Adaamaa teenyannas akkasii asiin Saidoon hin taa'u hin fiigaa jireenyi keenya fiigicha ta'e. Cubbuu Sumayyaati. Imimmaan Sumayyaati. Cubbuu ijoollee daa'imman sanaati. Yee amma an kan jedhu Habiibti. Amma jaarsa namarraa fudhatanii isheen tokko too mankaraartu isheen tokko too boossu ijoollee faana too
irri jettee boqonnaa dhabdu ati amma jaarsa namaa faana boqonnaa argachuu barbaadde qoyimmoo walitti himna akka bolaatti boqonnaa argachuu barbaadde aara galfii argachuu barbaadde nagaa argachuu barbaadde tasgabbiidhaan iddoo tokko ishee sana ignoor gootanii yeraasaa guddaa yookaan dantaa kee teettanii ijoollee faana akka barbaadde ta'ettanii sinaasii ho'istanii niskafee dhuguu barbaadanii eree waaqni jira bara. Era dhugaan jira bar inde osoo namni dubbachuu baate dhugaatu jira dhugaatu dubbata waan ta'eef inni immoo bakka gara ta'utti deemsisa jechuudha gara ta'utti gara sirriitti oofa waan ta'eef tasgabbiin hin jiru warruma kaaniif kun barumsa baay'isee isin warri kaanuu ilaala jaarsa namaas haa ta'u waa namaas haa ta'u waa ta'eever kan namaa kan ta'e tokko gaafa dhufee kan keetti makame nagaan hin jiru boqonnaan hin jiru bu'aan hin jiru. Bakkanuu bichaa jira jechuudha whatever waanuma ta'e namarraa haga qabeenyaatti lubbuu waan qaburraa haga lubbuu hin qabnetti waan namaa wayii fuutee gara keetti gaafa dabaltee hankeetti gaafa dabaltee yookaas gaafa fudhattee hin jiru gaa nagaan hin jiru waan dhufe sun waliin dhaa jechuudha maaliif waan namaa waan ta'eef hin baxabbata si baxaabbataa ramte amma hin baxaabbatamiini keessaa bahin jettee obboleettiin Sa'idoo. Obboleettiin Sa'idoo obboleessa koo akkas ta'e ilaalu obsa dhabeen jiraate. Obsan dhabee kanaan dura baay'ee cal jennaan Sa'idoon gaafannaan dhiisiin seeniin ni sirreessaa nutu sirreessa naan jedhee. Kanaaf jecha nan as kutee nan callise amma gara obboleessi kee yeroo godaanaa yookaas daandii irratti kufee akkanatti argu wayinee obsan dhabe obboleessa koo hangafaati isa jechuun immoo durattuma kaasee nama akkam nu kabaju nu jaallatu amala addaa nu keessaa qabudha Sa'idoonii soo amma anaafsitu ansi hin gadhiisu hamma seeraatti nan deema keessaa hamma marmarattee bahuu qabda bakka baatee xirriggi jedhi. Ani isaaniin walitti deebisee Sa'idoo barbaachisaa ta'e Jarmaniitti nan fudhadha. Haadha manaa safaan Sumayyaa afaan ijoollee safaana bakka. Naafaa eeyyamaman malee ani nan fudhadha jara kana walitti nan deebisa. Ati garuu keessaa bahii bakka. Kan amma dhufe asirraanii karaa biraa ganaa sagalee konnaa dhageessu bilookii nagoota hinaasoftu nafaana. Bakka erga akkas ta'e immoo maaliifin karuma isheen haasoftu naasa'u jedheen dhufee dirqamaan na fidde miidiyaa irraa nama miidiyaa miti hin dhiisottee jirte ayyuu maalsi wayi ijoo gorsaa koottaan gorsina maal ani duriin gorsina duran gorsee ituu salphinni dhufiini kun salphinadha maatiin fira bahisi nu keessaa bahi jechuun what I have moral faana jiraachuuf. Moraalii maaliin qabaa nama Sa'id faana jiraachuu. Sa'idis kana wada waan deebi'ee ayyuu faana jiraatu sinitti fakkaata. Mee ofii masaa nagaa ta'uun jettaniisi. Dirra dawaa baay'ee jaalladheera dirra dawaa makanatti Sa'id mana naa biteetti amma zooroo mataashii keessa kan jiru waa'ee mana bituu waa'ee birrii hinuma naannofti malee waa'ee makana keessa jirti. Amma yeroo akkasii keessa mucaan namaa karaa irratti kufee argamee jedhamee jira. Waa'ee mana yaadama waa'ee nama doorsisuu yaadama akaraatti Sa'id kana keessaa bahu suuta malaan itoo namni walitti hin bu'in itoon aaramin itoo waan biraa hin uumamin hojjetama malee akkanaa jirraan sinii jedha mee maal jettu sun isin maal amma furmaata argatamuun argatu wanti kun